isiniif haa ta'u. Namoonni sagalee kana dhageessanii bakka garaagaraa biyya garaagaraa jirtanii nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Ani Pastor Yaadasaa Gaariin jedhama. Yeroo ammaa kana waldaa kiristaanaa Gaaddisa Waaqayyoo dhaloota addunyaaf jedhu hundeessaa fi abbaa mul'ataa waldichaati. Akkuma beekamu YouTube keenya furtuu dhalootaa jedhu irratti namoonni nu hordofaa jirtan subscribe like gochaa jirtanii sagantaa bal'aa adeemsisaa jirra. Sagantaa kana irratti waaqayyo namoota baay'ee hiikaa, namoota baay'ee fayyisaa jira. Hiikamsi gurguddaan ta'aa jira jechuudha. Kanaaf immoo isin dhugaa baatota namoonni argaa jirtan cabaan dhufee, jaamaan dhufee fayyaa jira, duudaan dhufee dhaga'aa jira, namni dhufee diriiraa jira. Waaqayyo dhukkuba baay'ee irraa namoota furaa jira. Akkuma kana waldaan kun lafa kanatti kan nuti dhufne waaqayyo waaqeffachuudhaaf ergama waaqayyo baannee dhufneerra. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana sagantaan baay'ee akkuma bal'achaa jiru. Namoonni garaagaraa amma argaa jirtan namoonni guyyaa kamisa sagantaa fayyinaa addaati. Kunooti sabni kadhachaa jira jechuudha. Garuu kan inni qabadhee dhufe namoonni waaqayyo isin gargaaree harka waaqayyo argitan, eegumsa waaqayyo argitan, mul'ata waaqayyo isinii kenneen mul'ata kana argitanii jaalala wangeelaa warri qabdan. Kanaaf ani kan hin jedhu maalidha? Bakki itti waaqeffannu kuni kiraarra jirra jechuudha yookiin immoo kireeffannee jirra. Isa kanaaf immoo kirayii kanarra akka kaanu yookiin immoo gara lafa bittaatti akka deemnu yaanni garaagaraa ka'aa jira jechuudha. Waldaan kun harka duwwaarra jirti. Haa ta'u malee waaqayyo mul'ata nuu kenne kun abbaan mul'aticha inni ta'e waaqayyo hojii qaba. Kan hojii qabu immoo waaqayyo karuma keessanii. Kanaaf namoonni YouTube kanarratti ilaaltanii fedha keessanii hojii wangeelaa sin faana hojjannaa, miila wangeelaa sinii taanaa, qoonni qarshiin keenya akkaawuntii keenya dhiisee akkaawuntii waaqayyo irra nuuf haa taa'u, waaqayyo waliin tajaajila kan jettan nu gargaaruu dandeessu. Kanaaf YouTube keenya irratti akkaawuntii waldaa hin galchina, namoonni sin bira dhaabbannaa, waaqayyo sin faana haa ta'u jettan maqaa waldaatiin akkaawuntiin banamee jira. Isa kanaan nu bira dhaabbachuu danda'u qabdu. Isa kana immoo waaqayyo fedha sin keessa kaa'e. Sabni tajaajilamu kun saba harka qalleeyyiidha, saba ikoonomiin miidheedha, qotee bulaadha baay'een barattoota, namoota waa tokko harkaan qabnedha. Kanaaf namoonni sin biraan dhaabbadha jechuu dandeessanii karaa kamiyyuu nu bira dhaabbadha jenna. Inni kun kan nuti sin gaafannuu fi lafa bittaatti deemna, wantoota garaagaraa nu barbaachisan jiru. Akkuma kana meeshaan illee nu hanqatan jiru waan ta'eef namoonni sin bira dhaabbanna jettan biyya alaa biyya keessa kallattii kamittuu namoonni ergaan kun sin bira ga'e hojii wangeelaa sin faana hojjanna jedhaatii nu bira dhaabbadhaa jenna. Kanaaf sabni iddoo taa'uyyuu haala kanaan dhabee yerootti rakkachaa jirudha. Isa kana immoo otuma sagantaarra jirru kan sabas sin hubachiifna jechuudha. Kanaaf waaqayyoon sinii kadhannaa, harka waaqayyoo akka sinii diriiruun kadhannaa. Kanaaf namoonni akkasii kun waaqayyo isin gargaaree eebba kanarraa hirmaattota ta'aa jenna. Gooftaan machaa isin haa eebbisu, eebbifamaan jedha.